Yeroo hunda halkan guyyaa bilbila dubbata, eenyuun dubbata akkas? Xiqqaa silkii naan kennitu waa. Hin kennu. Wallaahi na caccabsaa silkitti. Mee cabsi kaa. Yoo hin natti. Mee cabsi. Hin cabsu? Hin cabsi. Hin cabsu? Hin cabsi. Wallaahi na cabsa. Wallaahi na cabsa. Way maa. Silkii kee dhabde. Haa. Inni immoo silkii sin nabu. Hin dhabduu? Nabu maa kam. Way yaa. Wallaahi hin dhabduu? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftoota my family, jira jirtu, nagaa keessanii, jabaattuu? An nagaa fayyaa, alhamdulillah, nuti nagaadha. Kunoo Khaalidii wajjiniin nagaa kan keenya, alhamdulillah. Nagaa kan keessanii, fayyaa qabdu? An nagaa fayyaa kan kooti, alhamdulillah. Isin nagaa keessaniin, jabaattuu isiniin jedha. My hordoftoota, my family, jirra jirtu? An nagaa fayyaadha, alhamdulillah. Jireenya akkamii isin biraa, hojiin akkamii? Yaa an isin gaafadha ka hordoftoota keenyaa, maaliin dhuftee Ummu Khaalid naan jechuun keessaniin oolu. Addaa waan liyyetti jedhetti irratti hojjedhaafanii abbaa Khaalid irratti kanaani innis immoo isinittan himaa, inshaallah. Viidiyoo keenyallee like nu godhaa, subscribe nu godhaa, jajjabeessa, share nu godhaa isiniin jedhaa. Maal qabattee dhuftee jettanii gaafii gochuun keessaniin oolu. Akkuma yaani dhiirri ka dhiirri dubartiin silkii baay'inaan dubbachuu hin jaallatu. Yeroo inni jiru, yeroo inni mana jiru, akka isaatii an silkiin dubbadhu bakka. Kanaan yeroo baay'ee immoo silkiin fedhu naan jedha. Yeroo baay'ee yeroon silkiillee baay'inaan dubbadhu, silkiin fedhu baay'ee, silkiin irratti hin dubbatinii jedheellee yeroo baay'ee natti himeera. Kanaan hadhaa prankiin irratti godhaafanii eeggasii golgee taaraanne. Amma immoo dhiira fakkeessee dubbadhaa, akka nama janajjanu jechuudha. Waan inni jedhu oolumaan ilaalla. Amma gadi ba'ee yeroo dhufu ol deebi'u, waan inni jedhu walumaan ilaalla. Aaruu dhiisuusaa na gargaare. Aloo. Assalaamu alaikum. Sagalee ol qabi. Nagaadha. Jabaattuu? An nagaa kooti wallaa, alhamdulillah. Jireenya akkam? Maaliif badde? Maasii dawwaleera ganamaa, biraan jirtu malee. Maan beeka kaa, hin kaafne yoo ala sanaa. Du'e hin kaafne ala sana, gizee lama isii dawwalee qobaa koon jira ture si ala sanaa. Namni na bira hin jiru, fataannee haasofna jedheen. Eenyu dubbataa jirta? Namaan. Nama isa kamiin? Mana maatii ka kunoo. Wi. Sa'aatii 24 innis bilbila dubbattu kun maali qoy? Kanaan siin jedha, namoonni bira jirallee amma. Eenyuun qoy inni akkaatti dubbatu kun eenyuun? Booda siin dubbadhu. Eenyuun ati himtu? Asumana. Wi, nama siin jedhee bara. Gaadhaa himee bilbilcha tokko. Qoy sifan dawwalaa bakka. Dhaabi sitti mirmu dhaabi. Booda si dawwalaa xiqqoo jedhe yeroo qophaa. Eeshi qaxarattanii? Qophaa booda. Eenyuun eenyumta takka kana? Nama wayi, nama siin jedhaan jira miti. Isa kami namni? Eenyu gaafi maaf daneessita? Isa kami namti isa kami? Nama namaati wayi. Inni akkana biisi godhu kun isa kam namni? Yaa Rabbi, mana haasa'u, nama. Fidi silkee. Qoy! Fidi. Nan cabsa wallahi. Fidi silkii du'e. Taa'i, taa'i. Wallahi silkii fida. Taa'i, nan qabini. Fidi silkii. Taa'i. Wuy. Taa'i, taa'i. Fidi silkii kan koo. Wallahi hin fidu. Fidi. Natti himi. Abdulaziz. Qoy, natti himi. Fidi. Natti himi. Kenni kalaas. Hin kennu wallahi. Wuy, Natti himi. kenni bakka silkii kan koo. Hin kennu. Silkii kan koo kenni bakka wuy. Namatti hin dubbatu. Maaf sitti maree? Muunda sitti maa. Hin himtu. Hin himtu. Fidi. Natti himi. Akka inni himu. Wuy. Qoy. Fidi. Osoon silkii kan kootiin itti dawwalee abbaa ta'e bari natti himi. Fidi. Nan yaabin kaa. Ishinarra taa'e kaa. Fidi. Ishi ishi ilaalati. Taa'e kana irraa haati. Fidi kaa silkii naan kennitu waa. Hin kennu. Wallaahi na caccabsaa silkitti. Mee cabsi kaa. Yoo natti himi. Mee cabsi. Hin cabsuu? Hin cabsitu. Hin cabsuu? Hin cabsitu. Wallaahi nan cabsa. Maaf cabsitu? Ishi natti yookiin natti himi yookiin ammoo silkii kootiin dawwalee abbaa ta'e bara. Waay. Yeroo hunda inni ittiin dubbatu kun eenyuuni? Bakka hundi sitti maa? Enna Hin himu du'i. natti himi. Hin himu. Fidi silkii Laadhiis koo. dhiisaa silkii hin cabsaa dhiis. Fidi silkii Wallahi laadhiis laadhiis. Fidi wallaahi. Kan dhahi muka kana fidi. Fidi fidi ulee sana ulee sana fidi. Kunoo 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 kunoo. Ulee sana fidi. Isa lafa jiru kana. As jala. Fidi. Fidi. Wuy. Wallaahi yookiin Wala silkii mee kana cabsi. silkii kana Wallaahi mee cabsi. Yookiin silkii kanaan cabsaa way taa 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 isa dhageessi kilaala. Yookiin silkii kanaan cabsaa yookiin abbaa ittiin dubbatte natti himi. Atama mircaa lama qofa qabdi. Natti himi. Natti himi. Natti himi. Maalani maree? Nama ittiin dubbatte natti himi. Yookaan silkii kee dhabde. Inni immoo silkii sin nabu. Hin dhabduu? Nabu maakam. Wee yaa. Wallaahi hin dhabduu? Natti himi. Natti himi. Walaa Wallaahi wallaahi nan cabsa. Wallaahi nan cabsa. Wee maa? Taa haa asii kana nyaata. Wallaahi wali silkii ofii kana nyaata laasis. Ishi natti himi. Hin cabsi silkii kan koo fidi. Fidi walaa fidi. Ishi taa'e galmee. Fidi. Taa'e. Fidi silkii koo. Bakka. Wee. Taa'e narraa gad. Wallaahi nan cabsa. Afilasi wallahi cabse. Maa. Prank prank. Prank. Eenyuun jira? Wallahi laatin garuu silkii kan koo cabsiteetta. Wallaahi kan dabala. Hin taatu wallahi. Maal natti himtu? Wai maal እንትና akkana goota. Deem. Deem. Qoy. Natti mish. Maal sitti mara kun prank si godhe siin jedhaan jira. Prankiin kanaa godhamaa inni. Maal akka maalii qaba? Geen garuu wallahi hin ta'u silkii cabsita. Uummata iyyuu hin cabsita. Iddiyaan hin gaadhiisi. Uummata iyyuu hin cabsita. Iddiidhaan hin gaadhiisi. Iddiidhaan hin gaadhiisi. Bakka gaa bakka. Wallahi Gadhiisi naashiteetta gadhiisi. Gadhiisi. Waan manaatiif silkii cabsita. Maal natti nan gaafattu? Dhaqaa dhaqee mataan naa game yeroo hunda. Kalaas. Narratti Yeroo bilbila hin yeroo dubbatin. Itti yeroo hunda yoo ta'e iyyuu silkii cabsuu hin qabdu koo. Qalbii bitama seetee. Yeroo haadhiitti qaba. Wallaahi iddiyaan hin gaamayyuu. Ba'u. Wallaahi. Laadhiis. Wallaahi nan cabsa. Wallahi wallahi sitti dallaneera. Maa odallan maal godhu? Maal cabsite silkii maal intina qalbii wayii gadi baami fuudha maseetaa lafaa. Abbaa saaqillaa maal? Tuma iteefoo. Eenyuun dubbatan irratti haati? Anillee prank si godhe. Wallahi zinaa aarsaarta wallahi aarsaarta alan. Nan cabsa. Wallaahi wallaahi nan cabsa. Wallahi laase. Ani immoo kan kee cabsa kaaduu naaf ni silkii. Haa? Kaa'ee. Silkii Firi kee silkii cabsiti baaba. jenna wallaahi ani Duun nan si cabsa. jiraan gaa. Wallahi nan cabsa. Sati moo? Eh. Nyaatta. Maal? Hin bitta. iPhone bitte bakka buutta gaa. iPhone bitta atis. Eshi. Wallaahi. Wallaahi hin bitu. Hojii kee nyaatti jedhu. Wallaahi hojii kee nyaatti. Amma narraa ni taate gattaa egaa. Wallahi. Silkii keenyan. Silkii koo cabsituu sin. Maal ilaalta qaalii na jalaa cabbeeyo? Maal cabsitan? Natti Haadha keetu yeroo hunda bilbila dubbattee nan cabsame. Nan cabsa ammas. Lain cabsin beeka'u. Wallahi qalladin Abdulaziz. Wallaahi dhuguma hojii kee. Halas wallahi amma dhiifama jedhe hordoftoota keenya irratti kan gaafadhu dhaqee addisiinaa Hin bitta. bitu. Wallahi addisiinaa bitta. Ani moo. Ee. Ani moo. Wallahi hin bitta. Inni saatiif deeman fudhattee dubbattu si babi. Rabbiin bitta. Nyaata. Amma ni takabbarii isaa kan isaatii gadi cabsite kana irra naa qayyarta. Ani moo. Ee. Isatti hin dawwaltu yeroo hunda dubbattu sanaani naa Inni hin dawwal maanne. Naa biti jedhe. Karaa yeroo hunda nama baluu godinyaa kooti akkana akkana jedhe sitti maan jira. Bakka ati baa taatu ati. Hin ta'u Eh. isa sana dhagaash. Isa sana si ta'a. Amma hordoftoota keenya irratti dhiifama na Wanta dhiifama gaafatu Wallahi dhiifama na gaafadhu waadanaa galee silkii koletti naa sirreessita. Maal sirreessu? As qabe as qabe. Isa cabsi. Amma dugda isaan cabsee miti wallaahi iskiriinii isaan dhangalaasa amma amma. Amma sun cabsan. Dhiisi. Ara ilaa dhiisi. Wallaahi hordoftoota keenya wallaahi an xiqqoo si ofifan soraadhe malee Ishi. silaa waan ana billasiisitti godhu. Maal natti goote? Wallaahi sittan godhu. Harka kee qabdu koo buusu. Ishee amma piraankiin kan koo maasitti fakkaate garuu piraankiin isatti godha jedhee silkii kan koollee nan dhabee wallaahi hin taatu ati. Maaliif? Piraankiin takkanaa maali? No, Yeroo wallaahi baay'ee silkii godha cabsu. dhaggeeffadhu. Inni jineeti. Ay yeroo hunda qaldiin qaldiidha. Bilbilina irratti hin dubbatin jetti meera. An abbaa manaa kee miti hin tuffatte maali? Akkasiin Kan maaliif bilbilina irratti yeroo hunda dubbatta? Yeroo ani dhiisis jedhu dhiisuu qabda. Yeroo ani bakkee deemee ol galu bilbila irratti dubbachuu hin qabdu gonkumaa. An kanan barbaadu. Itti meera. Immoo isin jettee bilbila irratti eeyyisiifta. Abbaa ta'e natti hin himtu. Maa yeroo kasitti maan jiru waan? Amma natti himuu qabda. Maaf sitti maree? Maaf natti himne maa? Maa qabin amma? Maaf sitti maree? Naatte. Maaf ani harre qoy? Ani iyyuu narree maaltu si aarsaree? Yaaqi fayyifar bilbila kee barbaadde. Wayya wallaahi itti fayyifta. Isa qaldiin qaldi isaa taafu amma yaada kan kee hordoftoota keenyaa himete amma Wanta nama tokko hin jiru. Wallaahi ahuun sada jennee silkii fayyisuu deemna hordoftoota keenya. Qaldiin hin jiru. Wallaahi qaldiidhaan ol gadhiisuun hin jiru. Eshi. Si gala miti. Na dhage fayyisaa. Bakka. Hin nyaatta. Wallaa wajjin ayna. Wajjin ayna wallaa wacii kan keenya irraa gadi baan mucaadhaa kaasee dandeesse. Ani moo? Eh. Maa? Bakka. Abbaan ittiin dubbattee sababa ta'e isii bilbila kee cabse kuni si yaabee Ani ani amma bentina entina pirankisi godhe miti. Malee namaan hin dubbanne. Geen ati dhugaa taasifattee silkii kan koo cabsite miti. Kanaafiyyuu ana jaahis kayin uffata koo jijjiirradha. Jijjiirradhu abbaa. Dawwaliiti yeroo man dawwaliiti silkiin koon cabee naa. No, takka na jedhu Hin jiru bakka zimmi jedhe. Yaada. Hordoftoota keenya piraankiin kan koo addaa dhugaatti jijjiirame dhugaa taasisee silkii kan koollee na jalaa cabsee kanaani like share nu godha subscribe nu godha yaada keessan komitii jalatti naa kaa Nama silkii siiti barbaada. garuu silkii kan koo dhaqee naa fayyisaa abbaan Kaalid wallaahi laazim qaldiin hin jiru qaldiin hin jiru qalditti ol gadhiisuun hin jiru kanaaf yaadan kennitu Hin kennu. Hin fayyisu.